Barsiifamuun ni hojjetti. Oromoo gooluun hin danda'ama. Waliin jirraa, waliin jirraa, Oromoo waliin jirraa, nu Jawaar waliin jirraa. Jawaar walleen, qeerroon illeen, Oromoonis waa takka, sodaan qabu qawwee fi hidhaa irraa. Eenyummaa teenya mirkaneessinee miti. Waliin jirraa, waliin jirraa, Oromoo waliin jirraa, nu Rabbi waliin jirraa. Sodaa hidhaa, sodaa hidhaa hin qabnu, goraa jedhaan ilmaan Oromoo irraa. Ka uumamneef du'umaaf jiraannaan bilisummaan jiraachuudha. Ka uumamneef du'umaaf jiraannaan bilisummaan jiraachuudha. Haga jirru waliin hirru, Oromiyaan biyya abbaa keenyaa jennee tokkummaan falmachuudha. Haga jirru waliin hirru, Finfinneen teenna jennee walii gallee tokkummaan falmachuudha. Gaafii qabaa warri Baalee, Oromoo warri Amboo, Wallaggaa fi Hararii. Gaafii qabaa, gaafii qabaa, Oromoo warri Arsii, Kaajimmaa fi Hararii. Gaafii qabaa, gaafii qabaa, Oromoo warri Gujii, Booranaa fi Hararii. Gaafii qabaa, gaafii qabaa, Oromoo warri Walloo, Kaa'iluu fi Hararii. Gaafii qabaa, gaafii qabaa, Oromoo hundi kan kee dhagahii gurraa qarii. Maaltu galee, maaltu galee qawweedhaan doorsisanii OMN'if Jawaarii? Maaltu galee, maaltu galee waraanaan doorsisanii OMN'if Jawaarii? Ajab! Tuffatamuun ni taati. Doorsifamuun ni hojjetti. Oromoon qooluun hin danda'ama. Harka kennisiisuun hin danda'ama. Oromoon cabsuun hin danda'ama. Itti agarsiiftanii miti. Lubbuu ilmaan Oromoo biyya isaa Oromiyaaf kutannoodhaan dhaabbate gootichi goonni dhale. Rakkoo Jawaar reebamuuf, ka OMN cufamuuf, nuta biraan agarre yoo tana taate malee. OMN jechuun miidiyaa saba bal'aa hargansuu uummataati. Jawaar jechuun onneedha, qaama sirna hargansuu ilmaan Oromiyaati. Osoo nu lubbuun jirru onnee teennan fudhattan jedhee falmate qeerroon, jedhan abbootiin gadaa. Dhiisa dura dhumanne haa nu nyaattu allatti. Waliin jirraa, waliin jirraa, Oromoo waliin jirraa, nu Jawaar waliin jirraa. Jawaar walleen, qeerroon illeen, Oromoonis waa takka, sodaan qabu qawwee fi hidhaa irraa. Waliin jirraa, waliin jirraa, Oromoo waliin jirraa, Oromoo waliin jirraa, waliin jirraa, waliin jirraa, nu Rabbi waliin jirraa, nu Rabbi waliin jirraa. Sodaa qawwee, sodaa qawwee hin qabnu, goraa jedhaan ilmaan Oromoo irraa. Hambuuqanii, hambuuqanii nu laaluuf nu tuttuquu ajaba akka bulluqaa. Hambuuqanii, hambuuqanii nu laaluuf nu tuttuquu ajaba akka bulluqaa. Bishaan foonii, bishaan foonii luuxanii hambuuqanii laalessee nama gubaa. Rabbi jira, Rabbi jira, Oromoo waliin jira, Jawaarii hin tuttuqoo. Akkuma kaleessatti har'as eenyummaa keenya waan agarsiifneef, tokkummaa keenya waan mirkaneessineef, olaantummaa uummataa waan mirkaneessineef, mormiin osoo nuti hin filatin itti seennu, mormiin dirqamaan itti seennu, wareegama guddaa nu kabachiisus injifannoodhaan waan irra aanneef. Mootii kinniisaatiin ni kinniisatee gaajira gadhiisii deemi jennaan deemuu didate biraa. Leencuma leenca eegaa kennaa Rabbii kunilleen kallacha seenaa irratti galmoofteerta yoomillee. Leenci karra leencaarraa dhaadateetti bokkisee sagaleessaa ol fuudhee Oromoo dhageessisee, qeerroon hirribaa ka'ee kadurra fuudhaan ciisee. Baabbaroodee wal jalaasii itti gadhiise, marsee buliree karra leenca isaa eeggatee, leenca achi jiru wajjin irree isaa jabeeffate. Achumarraa gabbuute dubbiin ulfaattuun turii gara gaara Oromiyaatti. Gaarreen bosona raasee, galaanni hundi guutee dhorgate kaaceesisu, xayyaaraan taatu malee karaan lafaan deemsisu. Waliin jirra, waliin jirra, Oromoo waliin jirra, nu Jawaar waliin jirra. Jawaar walleen, qeerroon illeen, Oromoonis waa takka sodaan qabu qawwee fi hidhaa irraa. Waliin jirra, waliin jirra, Oromoo waliin jirra, Oromoo waliin jirra, waliin jirra, waliin jirra, nu Rabbi waliin jirra, nu Rabbi waliin jirra. Sodaa qawwee hin qabnu goraa jedhaan ilmaan Oromoo irraa. Qabeenyi nurraa diigame akka jaarran murteessinee jirra jechuudha. Waliin jirra, waliin jirra, Oromoo waliin jirra, nu Jawaar waliin jirra. Jawaar walleen, qeerroon illeen, Oromoonis waa takka sodaan qabu qawwee fi hidhaa irraa. Eenyummaa teenya mirkaneessinee miti. Waliin jirra, waliin jirra, Oromoo waliin jirra, nu Rabbi waliin jirra. Sodaa hidhaa hin qabnu goraa jedhaan ilmaan Oromoo irraa. Ka uumamneef du'umaaf jiraannaan bilisummaan jiraachuudha. Ka uumamneef du'umaaf jiraannaan bilisummaan jiraachuudha. Haga jirru waliin hirru, Oromiyaan biyya abbaa keenyaa jennee tokkummaan falmachuudha. Haga jirru waliin hirru, Finfinneen teenna jennee walii galee tokkummaan falmachuudha. Gaafii qaba warri Baalee, Oromoo warri Amboo, Wallaggaa fi Hararii. Gaafii qaba, gaafii qaba, Oromoo warri Arsii, Kaajimmaa fi Hararii. Gaafii qaba, gaafii qaba, Oromoo warri Gujii, Booranaa fi Hararii. Gaafii qaba, gaafii qaba, Oromoo warri Walloo, Kaa'iluu fi Hararii. Gaafii qaba, gaafii qaba, Oromoo hundi kan kee dhagahii gurraa gaarii. Maaltu galee, maaltu galee, qawweedhaan doorsisanii OMN'if Jawaarii. Maaltu galee, maaltu galee, waraanaan doorsisanii OMN'if Jawaarii. Ajab! Tuffatamuun ni taati. Doorsifamuun ni hojjetti. Oromoo qooduun hin danda'ama. Haqa kennisiisuun hin danda'ama. Oromoo cabsuun hin danda'ama. Itti agarsiistani miti. Lubbuu ilmaan Oromoo biyya isaa Oromiyaaf kutannoodhaan dhaabbate gootichi goonni dhalee. Rakkoo Jawaar reebamuuf ka OMN cufamuuf nuta biraan agarre yoo tana taate malee. OMN jechuun miidiyaa saba bal'aa hargansuu uummataati. Jawaar jechuun onneedha, qaama sirna hargansuu ilmaan Oromiyaati. Osoo nu lubbuun jirru onnee teennan fudhattan jedhee falmate qeerroon, jedhan abbootiin gadaa. Isa dura dhumanne haa nu nyaatu allatti. Waliin jirra, waliin jirra, Oromoo waliin jirra, nu Jawaar waliin jirra. Jawaar walleen, qeerroon illeen, Oromoonis waa takka sodaan qabu qawwee fi hidhaa irraa. Waliin jirra, waliin jirra, Oromoo waliin jirra, Oromoo waliin jirra, waliin jirra, waliin jirra, nu Rabbi waliin jirra, nu Rabbi waliin jirra. Sodaa qawwee hin qabnu goraa jedhaan ilmaan Oromoo irraa. Hambuuqanii, hambuuqanii nu laaluuf nu tuttuquu ajaba akka bulluqaa. Hambuuqanii, hambuuqanii nu laaluuf nu tuttuquu ajaba akka bulluqaa. Bishaan foonii, bishaan foonii luuxanii hambuuqanii laalessee nama gubaa. Rabbi jira, Rabbi jira, Oromoo waliin jira, Jawaarii hin nu tuqoo. Akkuma kaleessatti har'as eenyummaa keenya waan agarsiifneef, tokkummaa keenya waan mirkaneessineef, olaantummaa uummataa waan mirkaneessineef, mormiin osoo nuti hin filatin itti seennu, mormiin dirqamaan itti seennu, wareegama guddaa nu kabachiisus injifannoodhaan waan hin dhahanneef. Mootii kinniisaatiin kinniisa teegaa jira, gadhisii deemi jennaan deemuu didate biraa. Leencuma leenca eegaa kennaa Rabbii kunilleen kallacha seenaa irratti galmoofteerta yoomillee. Leenci karra leencaarraa dhaadateetti bokkisee sagaleessaa ol fuudhee Oromoo dhageessisee, qeerroon hirribaa ka'ee kadurra fuudhaan ciisee. Baabbaroodee wal jalaasii itti gadhiise, marsee buliree karra leenca isaa eeggatee, leenca achi jiru wajjin irree isaa jabeeffate. Achumarraa gabbuute dubbiin ulfaattuun turii gara gaara Oromiyaatti. Gaarreen bosona raasee, galaanni hundi guutee dhorgate kaaceesisu, xayyaaraan taatu malee karaan lafaan deemsisu. Waliin jirra, waliin jirra, Oromoo waliin jirra, nu Jawaar waliin jirra. Jawaar walleen, qeerroon illeen, Oromoonis waa takka sodaan qabu qawwee fi hidhaa irraa. Waliin jirra, waliin jirra, Oromoo waliin jirra, Oromoo waliin jirra, waliin jirra, waliin jirra, nu Rabbi waliin jirra, nu Rabbi waliin jirra. Sodaa qawwee hin qabnu, goraa jedhaan ilmaan Oromoo irraa. Qabeenyi nurraa diigame akka jaarran murteessinee jirra jechuudha. Waliin jirra, waliin jirra, Oromoo waliin jirra, Oromoo waliin jirra. Sodaa hidhaa hin qabnu, goraa jedhaan ilmaan Oromoo irraa. Sodaa hidhaa, sodaa qawwee hin qabnu, goraa jedhaan ilmaan Oromoo irraa. Goraa jedhaan ilmaan Oromoo irraa. Goraa jedhaan ilmaan Oromoo irraa.